Jawweenfaa qaallittii gabbanii jijjiiraman gara mana bira qaallittii gabbahuudhaaf baga gammaddan yaa fira. Jawween hidhaa ba'e seetan malee ammayyuu mana hidhaa jira. Yoo hidhaa hin jiraanne maaf hin mul'anne? Lugaamni afaanii hin baane kanaaf hin dubbanne. Dhugaan osoo hiikame jawween hidharra. As bahee mul'atee ijaan agarra. Silaaqaata nuuf dabarsa dhaamsa OMN irraan. Manuma hidhaattu qaallittiin jijjiirame. Achii gad baasanii mana isaatti hidhame. Jaaldaa'uu ibsaa hin geessine qaallitti garuu hidhamee jira manuma isaatitti gad bahee namaan wal hin gahu, hin dubbatu, hin haasayu, sagalee isaa miidiyaan kamuu hin dhagayu. Akkasiin kutan namarraa kophaatti hidhanii ukkaamsan manuma isaatti bulloolleen akkasii akkasiin sakaalame. Kanaaf sagaleen isaa dhokatee awwaalame. Fafakkeessa miti an jawwee onne irraa jaaladhaa, ittilleen sirbee jechanna hanqate jecha kamiinin ibsadhaa. Kanaaf yaaddoo isaa yeroo hundaa guggubadha. Yeroo inni qaallittii jirurra lubbuu isaatiif amma sodaadha. Mee isin hundinuu bakkuma jirtanii rabbiin nuuf kadhadha. Mee isin hundinuu bakkuma jirtanii rabbiin nuuf kadhadha. Kan isaayyuu hiikuu deeman maatii isaa maa hidhanii mana isaa keessatti kaameeraadhamoo bombii dhoksisaadhaan xaxanii yeroo ammaa kana yeroo teknoolojiin fagaattee yeroo addunyaa wal ajjeessaa jirtu rimootiidhaan halaala teessee kanaaf na yaachise shirri mana jawweetitti xaxame waan ajaa'ibaati. Viidiyoo kana daawwadhaame. Halaala ta'anii sooftiweerii wal ajjeessu kanaaf shira sitti xaxame beekuu hin dandeessu akka hin dubbanne akka namaa wal hin geenne akka bilisummaa yaada ofii ibsatuu hin dandeenye warri shiraa too'ate jawwee mana isaa kanaaf yeroo duraa caalaa lubbuun isaa na yaachisa. Mataa cinaa haadanii cinaa hin dhiisanii jedhu abbootiin keenya duraa yoo mammaakanii kaan hidhaa baasaa kaan hidhaa. Kaan hidhaa baasaa kaan hidhaa kaayanii hunduu sabaaf qabsaa'e sabaaf hidhamanii hin milkooytan abadan addaan nu hin qoqqooddanii hiikaa abaa ollee yoo nagaya feetanii marii biyya olessaa marii fafakkeessaa shiraa eenyuun mari'ataree Oromoonuu mana hidhaa jira. Mootummaan shiraa mootummaa shoror keessaa warra karaa nagaatiin qabsaa'uuf gale guuree hidhe mana isaa keessa yoo gaaffin Oromootiif deebii hin laanne hidhamtoonni hundi hiiktanii yoo wajjiin hin mari'anne Oromoon Oromiyaa irratti kabajaa yoo hin arganne abadan abadan Itiyoophiyaan isin leellistanillee nagaya ima hin taane. Silaa gurra hin qabu warri abbaa shiraa nuuf baasaa ammallee Oromoon hidhaa jira. Barreessan leellisaa Oromiyaati. I am Oromo Faris. I am Oromo Faris. Yeah, what Oromo Faris.